Darsi Riyaadi Saalihiin baabu calaamaat baaba jechuudha mallattoo xubbillaahi ta'aalaa lil'abd baaba jedhu jirra jechu. Hadiisa 386 irra geenyee jirra. Gaariidha. Waan Abii Hureerata radiyallahu anhu qaala Abaa Hureeraa irraan si odeessa Allaan jibbana sarraa fageessu qaala ni jee duuba. قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم ارجمان الله نجي إن الله تعالى الله والتاتي قال نجي من عادى لي وليا من عادى نمني طلاتا قدته لي حال نافتئين وليا جاللو حال نافتئين نمني طلاتا قدتا جلو سنو جاللو حال نافتئين من عادى لي وليا namni xalaata godhate lii jechuun kun haala naaf taheen waliyyan jaalalloo namni ni xalaata godhataa jiru sunuu haala jaalalloo naaf ta'een namni xalaata godhate gabaabumatti akkas jechuun namni jaalalloo koo xalaata godhate jechuudha. Faqad aazantuhu dhugumatti ani isatti lallabeen jira isa beeksiseen jira bilharbi lolaan isa beeksiseen jira isa lola jechuu isaa beeksiseen jira. Isa beeksiseen jira jechuudha. Wamaa taqarraba waan dhiyaanne ilayya gama kiyyatti abdii garbichi kiyya waan dhiyaatu yookaan waan dhiyaanne jechuudha. Bishayin shayii tokkoon ahabba ilayya jaallatamaa kan ta'e gara kiyyatti mimma aftaradtu alayhi waanin isarratti waajiba godhe keessarratti waanin isarratti waajiba godhe keessatti jechuudha. Ookaa'uu waan inni isarratti waajiba godhe geessuu keessatti waan inni isarratti waajiba godhe geessuu keessatti natti dhiyaatee naaf geessisuu keessatti jechuudha. Wamaa yazaalu ammoo waan deemu abdii garbichi kiyya yataqarrabu ilayya dhiyaachuurraa gama kootti binnawaafili sunnaadhaan eega waajiba geessisee ka'ee immoo sunnaadhaan gara kootti dhiyaachuurraa waan deemu. Hattaa uhibbahu amman isa jaalladhutti. Gaafa sunnaadhaan gara kootti dhiyaate waajiban isarraa qabu hunda natti geessisee jedhee amman isa jaalladhutti nafu jechuudha. Faayidaa ahbabtuhu wagguuniifin immoo isa jaalladhe kuntu nan ta'a. Sam'ahu dhageettii isaan ta'a gurra isaa. Alladhii yasma'u bihi kan inni ittiin dhaga'u. Wabasarahu ija isaan ta'aaf alladhii yubsiru bihi ija sana kan inni ittiin argu ija isaan ta'aaf ija inni ittiin argu jechuudha. Wayadahu harka isaan ta'aaf alladhii yabxishu bihaa kan inni ittiin qabu harka sanaan. Warijlahu yaaboo miila isaan ta'aafi jennaan miila isaan ta'aafi ja'a. Allatii miila sana duuba yamshii bihaa kan inni ittiin deemu kan inni ittiin deemu jennaan kan inni ittiin deemuun ta'aafi yaa'ee. Wayin sa'alanii yoo ni na kadhate yoo na kadhate jennaan yoo na kadhate a'xaytuhu yaaboo isaafani kenna jennaan isaafan kenna yaa'ee kadhaa tokko yoo ni na kadhate immoo isaafan kenna. Gaafan ija isaa ta'ee isa jaalladhee gurra isaa ta'ee fi miila isaa ta'ee fi ija inni ittiin deemu ta'ee waa hunda ta'ee fi woo yommuu na kadhate gaa wa'in sa'alanii yeroo inni immoo na kadhate a'xaytu isaafan kenna. Wala'in istaadhanii yoo inni immoo natti maganfatee yaa Rabbi waan kana na jaana baasi. Shorxaan na qabuu deemti narraa qabi. Yoo inni jedhe immoo la ucidannahu isan eega jechuudha. Isan tiksa. Gaariidha. Yoo inni aduwwii tokko sodaate illee irraan eega jechuudha. Rawaahul Bukaarii Bukaarii tadiisa kana odeesse duuba. Gaariidha Bukaarii tadiisa kana odeesse akkasi. Ma'anaa aadantuhu jechuun aclamtuhu isan beeksisa. Bi'annii muhaaribun lahu an isaan lolaadha jechuun isa beeksisa. An isaan lolaadha jedhee. Namni jaalalloo kiyya xalaata godhate an isaan ni lola jedheen itti beeksisa jechuudha. Wa qawluhu jechi ista'aadhanii jechuun ruwiya odeeffame bilbaa'i baa'iidhaan waruwiya odeeffame binnuuni nuuniidhaan illee odeeffame ista'aadhanii jedhame ista'aadha bii jedhamee illee odeeffame. Gabaabumatti wanni nuti na argannu maali jennaan rabbiin gaafa nama jaallate waan inni namaa ta'u irraa hubanna jechuudha. Gaariidha waan rabbiin namaa godhu waan jechuudha godhan gaafa rabbi waan nama rabbiin jaallatu eega waan sana godhanii irraa hubanna jechuudha. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أبا هريرة راجت ergamaan الله قال ni jedhe jedha Abaa Hurayraan إذا أحب الله تعالى الله yeroo jaallate yeroo jaallate jennaani العبد garbicha yeroo jaallate rabbiin naadaani lallabaa jibriila jibriilitti lallaba jennaan jibriilitti lallabaa إن الله تعالى الله والتاتي دوبا يحبني جالتا فلانا إبلون جالتا جنان إبلون جالتا جريت للبا ربين جبريلت فأحبه فأحببه أتلي جالت جناني أتلي جالت جناني بو سبحان الله فيحبه جبريل جبريل نجالتا جبريل اللي نجالتا نمتي سنة nama rabbitti lallabee jaalladhu jedhe san ni jaallata duuba fayunaadii ni lallabamaa fi ahli samaa'i warra samii keessaatti ni lallabama jennaan warra samii keessaatti ni lallabama gaasanaan duuba fayunaadii ni lallaba jibriilooni fi ahli samaa'i warra samii keessaatti ni lallaba inna allaha ta'aalaa inna allaha allah wal taatee duuba yuhibbu ni jaallataa fulaanan ebeluun ni jaallata jennaan ebeluun ni jaallata yaa'ii فأحبوه إسا جالدا يبلون سنة جالدا جل جبريلون فيحبوه أهل السماء يا بوغ بلو سنة نجالة ورسمي خيسا ثم يوضع له القبول جناني إيغنا تك إيغنا نكايا مجناني له فلاني سنام نكامغا فلاني غاراتي دي بيفتغا إن الله تعالى يحب الفلان جنة لهم كن ستي دي القبول جاللتيو كاو قبلتيني ساف lafa kaa'ama. Fil ardi dachii keessa lafa kaa'ama qeebaltiin. Hunduu ni qeebala wanni dachii keessaa jechuudha. Qeebalee jaallata gurbaa sana jechuudha subhaanallah. Ati yeroon isitti dhufe hoo gurbaa hun natti tola maaf akkana nama tola jetta. Maali kunis yoo itti dhaqe durba yoo ta'e dhiira yoo ta'e xiqqaa yoo ta'e guddaa yoo ta'e aboo gurbaan kun natti tola maal akkisaa jedha. Tumati waan godhiniif jechuudha. Gaafa rabbi si jaallate jechuudha rabbi nu haa jaallatu. Muttafaqun alayhi Bukhaarii Muslim wa fi riwaayatin li Muslimin riwaaya Muslimiif ta'een keessatti قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم ارغمان الله نجياي إن الله تعالى إن الله الله تعالى والتعالى تي إذا أحب وقو جالته عبدا غربتش وقو جالته دعا جبريل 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 وامغه فقال نجد ربيني إني أني أحب نجالد فلانا نبلون نجالد جنان إبلون نجالد جاه فأحبه إذا جالد فأحببه إذا جالد ياي فيحبه جبريل جبريل نجالتا ثم ينادي إيغناني للبما ما إيغنا للبوني قدما في السماء سمي خيستي فيقول نجد جناني غاردا ينادي نللب جبريل في السماء سمي خيستي نللب فيقول نجدوبه إن الله الله أنت يحبني جالتا فلانا نبلوني جالتا فأحبه إسا جالتا إسا جالتا فيحبه يا بو إسا نجالتني أهل السماء والرسمي خيسا والرسمي خيسا جنة نجالتا ياي ثم يوضع له القبول إيغنا قد نبو فما نكاوى ما جتشو ليسافي القبول قبلتيني في الأرض dachii keessa ni kaayama jennaani jaalalti isaa dachii keessa ni kaayama yaa'ii وإذا أبغض وقوني في جب وقوني في جب ربين دوبا عبدا قربتش وقو جب ياي دعاني للبا جبريل جبريل اتني للبا جنان جبريل النواما جبريل النواما جنان جبريل النواما ياي فيقول نجي دوبا إني أني أبغض ننجب ياي ننجب غاري دوبا ننجب ننجب فلانا نبلون ننجب جنان إبلون ننجب جا ربي سبحان الله فيبغضه يا بوات اللي جب يا جبريل غاريدا ثم ينادي إيغنان للبا مجنان إيغنان للبا مجنان في أهل السماء والرسمي خيسات للبا والرسمي خيسات للبا ما ياي إن الله اللهاني يبغضني جب ياي فلانا نبلون جبا فأبغضوه إسا جبا جرم سبحان الله أعدان الله رب نآتيسه ثم توضع إيغنا قد بقايمتي إيغنا قد بوفمتي له إسافي البغضاء جبينسي جبينسي جنان جبينسي قد بوفمتي في الأرض جنان دتشي كيسا قد بوفمتي جبينسي سا أچمان دينو إسا جبغا إسا تريفتا سبحان الله إسا تريفتا جناني أتس مالي بلون كنا كماني نما جبيسي سجتتوني واسين قرين Inni gaa rahmaantu samii keessaa jibbe, eeganaa dachii keessatti illee akka inni jibbu godhame. Subhaanallah, rabbi nu haa tiksu. Gaarii hadiisa kana laallee gabaabumatti wanni nuti hubannu jennaani, jaalalli rabbii gaariidha. Duuba gaafa si jaallate akka makluuqni illee si jaallatu irraa hubanna jechuudha, akka maleekaa illee si jaallatu. Jaalalli rabbii immoo inni ittiin argamu jechuudha sodaa isaati. Gaariidha, duuba ibaadaa isaa geessisuudha jennaani, waan gaggaarii hojjechuurraa rabbi si jaallata gaa, akkasumaan zaata keessa hin jaallatu rabbiin. Hadiini 388ffaan: وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan Allah, بعث ni erge, رجلا gurbaa tokko ni erge, على سرية kutaa waraanaa wayii irratti ni erge jennaan, kutaa waraanaa tokko irratti, kutaa waraanaa tokko irratti ni erge jennaan, kutaa waraanaa tokko irratti ni erge. Sariyyaa jechuun قطعة من الجيش, cittuu waraanarraa taate jedhan, cittuu waraanarraa taate sariyyaa jedhan. Isii irratti ergamaan rabbii gurbaa tokko ergee. Gaariidha. فكان ni ta'e gurbaan sun, يقرأ kan qara'u, لأصحابه sahaabota isaatiif kan qara'u ta'e, في صلاتهم salaata isaanii keessatti kan qara'u ta'e, فيختم kan fixatu, kan fixu ta'e, قل هو الله أحد jechuu kan fixu ta'e. Akkanaan fixa gurbaan. Quraana ittiin salaachisee, yeruma sahabaa kana salaachisee ka'u, dhumarratti kanaan fixa jechuudha. قل jedhi yaa nabi Muhammadu, هو yaaboo inni allaha, allahaadha jennaan, allahaadha jedhi, أحد tokkicha jedhi. Akkanatti xumura jechuudha. فلما رجعوا wagguma deebi'anuu, ذكروا ni dubbatan jennaan, ni dubbatanii, ni dubbatanii jennaan, ni dubbatan. Gaariidha. ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم sana ergamaa rabbiitiif ni dubbatan gaa. Sahaabonni sun ni dubbatan sana ergamaa rabbiitiin. Maal jedhan ni dubbatan? Yaa ergamaa rabbii, gurbaan kun nuun salaata, yeroo nuun salaatee ka'e immoo قل هو الله أحد iidhaan xumuraa jedhanii akkanatti itti himan. فقال ergamaan rabbii ni jedhe, سلوه isa gaafadhaa, isa gaafadhaa jennaan, isa gaafadhaa, لأي شيء kamii wahiitii fi san, يصنع ذلك kamii wahiitii fi, يصنع dalagaa, ذلك sana kamii wahiitiif dalaga, maalumaaf kana hojjata gaafadhaame jedhe ergamaan rabbi صلى الله عليه وسلم. Isuma gaafadha, سلوه isuma gaafadha, لأي شيء mee kamii wahiitii fi, يصنع hojjata, ذلك sana kamii wahiitiif kanaan xumuramee gaafadha, waan isatu beekaa jedhe ergamaan rabbi. فسألوه ni gaafatanii, فقال ni jedhe, لأنها صفة الرحمن isiin sifa rahmaanii, sifa rahmaanii jennaan, sifa rahmaanii, maqaa rahmaanii jennaan, maqaa rahmaanii jedhe gurbaan. Subhaanallah. فأنا ani duuba أحب nan jaalladha, أن أقرأ بها isii qara'uudhan jaalladha, isii qara'uudhan jaalladha, sababa isiin sifa rahmaan taateef hin qara'uu jaalladha jedhe gurbaan. فقال رسول الله, اللهم صل على محمد, ergamaan Allah ni jee, أخبروه isatti himaa, isatti odeessaa gaa, أن الله الله تعالى والتعالى تيني, يحبه ni jaallata jennaan, ni jaallata, ni jaallata jennaan, gurbaa kana ni jaallata itti maagaa, rabbiin illee isa jaallatee jira jedhe. Subhaanallah. متفق عليه, bukaarii muslimii. Gabaabumatti hadiisa kanarraa wanni nuti argannu, rabbiin gaafa waan ati gaggaarii hojjette si jaallata jechuudha. Waan gaggaarii gaafa jaallatte rabbiin illee si jaallata jechuudha. Nama gaarii gaafa jaallatte rabbiin illee si jaallata jechuudha. Bara gaariidha baabni jechuudha kun asitti xumurame. Gaariidha, namarraa fayyadamu nu haa taasisu. Gaariidha, nama keessatti argamullee rabbi nu haa taasisu jechuudha. Warra rabbi jaallatu nu haa taasisu. باب التحذير baaba jechuudha, التحذير باب gaariidha, baaba sodaachisuuti jechuudha, baaba sodaachisuuti, من إيذاء الصالحين azaa gochuurraa, warreen gaggaarii, warreen gaggaarii azaa gochuurraa baaba sodaachisuuti. Warreen gaggaarii azaa gochuurraa baaba sodaachisuuti. Baabni nu keessa jirru warra gaggaarii azaan godhinaa jedhee baaba sodaachisudha. والضعفاء warra dadhabaa, warra lallaafaa illee azaa gochuurraa, والمساكين miskiinota illee azaa gochuurraa baaba nama dhowwudha. Baabni kun baaba sodaachisudha jechuudha, baaba dinniinudha jechuudha. Miskiinota azaa gochuurraa, nama gaggaarii azaa gochuurraa, dadhabaa azaa gochuurraa. قال الله تعالى rabbii ol ta'an jedhe, والذين يؤذون المؤمنين isaan mu'mintoota azaa godhanii, mu'mintoota dhiiraa isaan azaa godhanii, مؤمنين mu'mintoota dhiiraati, والمؤمنات mu'mintoota dubartiillee isaan azaa godhan, بغير ما اكتسبوا waan isaan carraaqqataniin alatti. Waan isaan carraaqqataniin alatti jennaan, waan isaan hin carraaqqatiniin jechuudha, yookaa waan isaan hin carraaqqatiniin, faqad ihtamalu, dhugumatti baadhatanii jiran egaa gaafa kana buhtaanan, buhtaana baadhatanii jiran jechuudha. Wanjala wa ithman mubiinan, wanjala ifa galaallee baadhatanii jiranii, wanjala ifa galaa baadhatanii jiranii. Namni muumintii dhiiraa muumintoota durbaa zaa godhe dhugumatti baadhatee jira gaa buhutaanan, kijiba guddaa yookaan wanjala guddaa fi wa ithman mubiinan, ammoo wanjala ifa galaa baadhatee jira. وقال تعالى، ربي والتاني جي، فأما اليتيم جربه يا أبو يتيمواني فلا تقهر، إن دركني إن دركني جنان، يتيموان إن دركني جنان، يتيموان إن دركن. يتيم sif jala jiru, yatiima kaadhima godhattee deemtu yookaan yatiimuma karaa irratti agartu hin dirqin, kana gochuu qabda hin dirqin. Wa ammassaa inni siin abbaa dhabuudhaan dirqamte iyyuu jira jechuudha bar. Wa ammassaa ila, ammoo nama waa kadhatu immoo, kadhataa ammoo, falaa tanhar, hin oofin, kadhataa ofirraa hin oofin. Ati silaan quuftu hin jedhin kadhataadhaan. Kadhataa gooni waa dhufee si kadhate yoo kennuufii dhiifte, afaanuma gaarii itti haasa'iiti rabbi siifa kennu jedhin malee, ati fardii kadhattaa takkaan fayyina hin jedhiniin, hin oofin jechuudha, nirraa deemi hin jedhin. Waan mala hadiisu, hadiisowwan irraa hedduutu jira gaa kan baaba kanatti qajeelchu jechuudha oloofi. Gaariidha. Waan Jundubin, Jundub, waan abi hadiisu Abi Hureeraa gaarii gaddeebisi, hadiisa Abaa Hureeraa, hadiisu Abaa Hureeraa kunoo. Hadiisu waan mal ahaadiisu, ammoo hadiisowwan irraa, fakasiiratu minha, hedduutu jirti isiirraa jechuudha. Hadiisu Abii Hureeraa, hadiisa Abaa Hureeraa fa'i jira. Filbaabi qabla, baaba kanaan duraatti kan nu dubbanne, haazaa baaba kanaan duraatti, man aadaalii waliyyan faqad aazantuu bilharbi kan jenne sana fa'i jira jedha Nawawiin. Waminhaa, ammas baabuma kanarraa, hadiisu Saciid ibn Abii Waqqaas, hadiisa Sa'ad ilma Abii Waqqaas fa'i jira. Assaabiqii, darbaa kan ta'e, fi baabi mulaaxafatil yatiimi, baaba yatiima maxxanfachuu keessatti dabarsine jirra, yaa qaraanee irra naqannee dhidhiinnee dabarsine jedhaa jira Nawawiin. Waqawluhu, jechisaa irra fa'itti ol qabnee irra fa'itti numaa'u gaariidha. Waqawluhu, jechisaa sallallahu alaihi wasallam, yaa Abaa Bakir kan inni jedhe san, yaa Abbaa Bakir, la'in kunta, ati yoo taate, aghdabtahum, kan isaan dallansiifte yoo taate, laqad aghdabta rabbak, dhugumatti rabbii kee dallansiiftee jirta kan ergamaan rabbii jedhe faatuyyuu baaba kana galuu danda'a jedha Nawawiin. Gaarii, rabbi jannata siifa kennu yaa Nawawi. Hadiisa 389ffaan, وعن جندب بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم، ergamaan Allah ni jedhe jedha yaa'i، من صلى، namni salaate duuba، صلاة الصبح، salaata subii namni salaate jennaan, salaata subhii namni salaate fi gaari jamaadhaan namni salaate jechuudha. من صلى، namni salaate، صلاة الصبح، salaata subii namni salaate. وفي رواية لمسلم أي صلاة الجماعة jechuu jira. Riwaaya Muslimtu nuu fassara jedhan. Riwaaya Muslimiin namni salaata subhii jamaadhaan salaate, فهو، inni، في ذمة الله، tika rabbii keessatti tahaadha jennaan, tika rabbii keessatti tahaadha yaa'ii. فلا يطلبنكم الله، akka rabbiin isin hin barbaanne yaa'ii, akka rabbiin isin hin barbaanne، من ذمته، من نقض ذمته، sin zimmaa isaa diiguudhaan، نقض ذمته، sin zimmaa isaa diiguudhaan akka rabbi isin hin barbaanne. Sin aadii isaa diigdanii jennaan, aadii isaa kana keessatti akka rabbi isin hin barbaanne jedha ergamaan. فإنه, shaaniin yookiin dubbiin, من يطلبه, namni rabbiin isa barbaade, من ذمته، من نقض ذمته, zimmaa isaa diiguu keessatti namni rabbiin isa barbaade, namni zimmaa isaa diigee jennaan, aadii isaa diigee jennaan, gaafa rabbiin isa barbaade ilma namaa من أجل خيانة لأمانته jechuudha. Sababaa inni khiyaanaa diigi, sababaa inni khiyaanaa hojjeteedhaaf, amaanaa isaa sababaa inni khayyaneedhaafi gaafa rabbiin isa barbaade, namni rabbiin isa barbaade, بشيء, sha'ii wayiitiin, يدركه, Allahaan isa qaqqaba jechuudha. Rabbiin isa qaqqaba. Gaarii, Allahaan isa qaqqaba jechuudha. يدركه, Allahaan isa dhaqqaba. Isa dhaqqabeetiyyuu barbaachan qabu kaa Rabbiin gaafa nama barbaade nama qaqqaba. Summa yakubbuhu, eeganaa isa gombisa. Alaa wajhihi, fuula isaa irratti isa gombisa Rabbiin. Fuula isaa irratti jechuun fuula isaatiin. Fi naari jahannama, ibidda jahannam keessatti Rabbiin isa gombisa fuula isaatiin jechuudha. Subhaanallah. Rawaahu Muslim. Muslim hadiisa kana odeesse. Gabaabumatti wanni nuti hubannu maal baaba kanarraa? Yoo gaariidha nama gaarii tokko azaa gootee zimmaa Rabbii diidde, aadii Rabbii diidde, yoo jechuudha miskiina tokkollee akkanumatti olii gad ooftee aadii Rabbii isa Rabbiin sirra jabeessee miskiina maxxanfadhaa jedhe diigde, Rabbiin jahannam keessatti nama gombisa jechuudha. Baabni kun gaari, baabni kun illee dhume natti fakkaata. Baabu ijraa'i, baaba jechuudha gaari, baabu ijraa'i, baaba jechuudha ijraa'i ahkaamin naasi, baaba yaasuuti, baaba yaasuuti. Gaari, yaa Allah, yaa Allah.